Maaliif dhabame kabajaan eessa kutte? Silkii wajji baddee laata? Silkiin dhuftee kabajaa huchifte. Fuula jaartii daawwachuurra fuula nama biraa daawwachuurra hawwa gariin. Jaartiilleen akkasuma kabaja jaarsa sii dhabdee kabaja isaatiin alatti bobbaatee galuu sagalee ol kaasuu. Wallaahi jatte Khadiijaan Jibriil gaafatti dhufu san jannata alaa keessi mul'atu kan keessa alli mul'atu sii jira jiini itti himi jeen Khadiijatti bar wal bira tatta'anii. Rasuula dhufee jaartiin tee kabajaa ta qabdu sun Khadiijaan nyaata akkana akkanaa sii fidaa jirti. Gaafa dhufte akkana ji'iini Rabbiin salaamtaa sirra qara'a ji'iini jeeni. Khadiijaan maaliin dubbii san fuute jarana? الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى ربها صدان ربي صدادها فاتقوا الله عباد الله صدا ربي كبجانا متقول إن أكرمكم عند الله أتقاكم قتير ربي برا مدال صدا ساتين Bifaanii miti, qabeenyaa fi dhabaanii miti, qabaachuu fi dhabuu fiti, bareeduu fi fokkachuu miti, shanyiinii miti, gosaanii miti, gandaanii miti. Rabbi biratti gatiin sodaa isaatiin. Sodaa isa qabduuni gatiin Rabbi biratti horatama. Eegas booda diin Rabbii amantii tee waan himaa jirru kanaan mul'achuun. Qiimatul ihtiraam. Qabxiin kabajaa katti aanu ihtiraamu zawjayn. Jaarsaa jaartiin wal kabajuudha. Laalaa manaa rakkatti jiraatu. Laalaa hurmaa jaartiin jaarsaaf qabdu. Kabajni jaartiin jaarsi jaartiif qabu maal fakkaata? Akka waan diin hin ta'inii, akka waan dhaloota bultii haareya addaa fidaniitti gatii walii dhabuun tun eessarraa dhufe? Gaafa dur haati manaa abbaa manaatiif hurmaa akkam qabdi? Amantii gaafa namni amantii barate li'utammima makaarima al-akhlaaq amantiin itti guuttee bar bareedina jiru guutuu dhuftee bar bareedina jiru aadaa jirtuttuu namni hurmaa akkamii qaba ture jaarsaa jaartii jidduun akkam wal jalaatti owwaatan beeytu jaartiin jaarsaa hanga isiin kabajju manguddoo dabrite gaafadha. Islaaminaa gubbaa yoo qabaatanoo har'a hijaabaatu uffatama. Har'a salaataatu salaatama. Ilmaaniin manaa salaata. Jaarsaatu salaatan qadeessin. Namuu diin rabbii itti bula. Akkasuma wajji gatiin walii qaban kabajni walii qaban maal fakkaata? Ihtiraamul mutabaadal. Jaarsi akka waan jaartiin bira kabajaan qabneetti akka fedhe ta'ee akka fedhe godha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wastawsuu binnisaa'i khayra jaartiin tee kabaja si biraa qabdi khayrii dhaamaaf ija inumaa bar qaama siisan kalimaa rabbiitiin halaal godhattanii ija bar irra dabree makaarima kee akhlaaqa keessan jaartii tee biratti akhlaaqni gaariin kee beekama ja'a. Qabxii amala gaarii jaartiitu namaa kenna. Hurmaa san qabxii jaartii biratti beekamuuni. Arraa jaartii irra intala takka taa. Alagaa ta'an baa. Tan dalagaan nu jidduu jira maarree maarree jira jaan dubbisallee sagalee bareedduu gumaachaniif. Zamanni jijjiiramee dhufe. Haadha maammassaatiif, haadha ilma isaatiif kabajaa dhabee namni waan gatii hin qabneef kabajaa kennaa jira. Sagalee bareedduullee, sagalee gaariillee, jaalala sagaleellee itti qusachaa jira. Gaafa nama biraa dubbisu, gaafa nama alagaa fi ajnabiyyaa dubbisu, isaa sagalee koflaa fi bareedduun dubbisu garte. Gaafa haadha manaa dhimma tokkichaatti bilbileef qofa akkasii akkas ta'e akkasii akkas ta'e isaa jedhu garte. Eyna lihtiraam maaliif dhabame kabajaan eessa kutte? Silkii wajji baddee laata? Silkiin dhuftee kabajaa huchifte. Fuula jaartii daawwachuurra fuula nama biraa daawwachuurra hawwa gariin. Jaartiilleen akkasuma kabaja jaarsa sii dhabdee kabaja isaatiin alatti bobbaatee galuu, sagalee ol kaasuu. Wallaahi, jatte Khadiijaan, Jibriil gaafatti dhufu san jannata alaa keessi mul'atu kan keessa alli mul'atu sii jira jiiniitti himi jeen Khadiijatti. Bar wal bira tatta'anii Rasuula dhufee, jaartiin tee kabajaa ta qabdu sun Khadiijaan nyaata akkana akkanaa sii fidaa jirti, gaafa dhufte akkana jiini, Rabbiin salaamtaa sirra qara'a jiini jeeni. Khadiijaan maaliin dubbii san fuute jarana? Maaliini dubbii san harkatte? Dubartoota shahaadaa Nabi Muhammaditti fuutee amante qofaanii miti. Jaarsa sii kabajuun gatii Rabbi irraa dhufte san harkatte. Takkaa Khadiijaan ija guutuun Muhammad fuula keessan laal. Osoo kaniin ajaju taate sujuunni Rabbi maleef ni jiraa silaa hime. Jaartii jaarsaaf akka sujuudduun godha je. Jaartiin jaarsi tortoree malaa yaasee qaama isaarraa silaa arraabdee fixxe, arrabaan siraa bareechite, kabajaa fi haqa jaarsaa galchuun dandeessu je dubartoota. Jetteeni Muhammad gaafa rakkatee dhufu san godha. Wallaahi laa yukhziika Allaahu abadan. Wallaahi Rabbiin waa takka sin godhu, abshir jetteen, naas si cinaa jira. Innaka latasilu rahim, sila akkamiin Rabbi waa si godha? Rahima dila kana maxxanfatta. Watahmilul kalla, ba'aa qabda. Watuqri'u dhayfa, keessumma kabajja. Hamtuu namni sirraa himu hin jiru. Namni cufti amala keetiin jiraata, fakkeenya ati. Nama kana Rabbiin akkamiin waa si godha? Wallaahi waa takka sin godhu jetteeni Khadiijaan fuula sii lafatti gadi qabdee jechu. Akkasi Jibriil dhufee salaamtaan raqqare ije'een. Arra jaartiin jaarsaan ala kabajaa horatta seetee, uffata manatti jaarsaan uffanne alatti uffattee, maarree takkaan dhaqa, maarree takkaan dhaqa jettee olii gad jaarsi dubbachuun tahuu kaan ashaangullittii mana gootee, hurmaa isaa dhabdee, kabaja isaa dhabdee, gatiin diigamtee, kunis yogguu takka takka isaa anaan dhiira, anaan mana bulchamoo jeetti mul'attee, dachiirraa kabajaan lafarratti dhabde, manatti kabajaa dachaasaa. Qiimatul ihtiraam, ihtiraamni jiraachuu qaba. Qabxiin shanaffaa ihtiraamul waxani wal qaanuun, kabaja biyyaatii fi waxana keetiiti, naannoo keetiiti, kabaja waloo keetiiti, kabaja seera kee kattiin bultuuti, kabaja bulchinsa keetiiti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa imaamun caadilinii dubbatu, munaafiinni nama sadin kabaju jedhe. Namni munaafiqummaa qabu, munaafiqummaa isaa irratti wanni si qaceelchu, munaafiinni nama sadin kabajuu hin danda'u jedhe. Tokko, munaafiqni caalimaa fi du'aata kabajuu hin danda'u. Munaafiqni jaarsa guddaa fi haadhaa fi abbaa kabajuu hin danda'u. Munaafiqni nama isa bulchu takkaa isa gaggeessu, imaama caadila isa dura deemu, qaanuuna kabajuu hin danda'u. Walin bocola. Seer dhablummaa dalaga munaafiqni, nifaaqal waxan janiin. Munaafiqummaan akkuma kitaaba keessatti, amantii keessatti yoo nifaaqa taate jahannami gubattu, nifaaqal waxaniin haraama shari'atti. Waxaniyyummaa kaa'inuun haraami. Biyyummaa kaa'inuun haraami. Shari'atti haraami. Dhoorkaadha. Eeggachuu barbaachisa. Eeguu barbaachisa. Kabaja isaa eeguu, kabaja keetii fi kasaa eeguu barbaachisa. Waxaniyyummaan gatii qaba. Ta as bahanii iyyaalloo fi kashlabbeen cufti irraa dhiichiftuu miti. Kan sagaleen namni maqaa namaa xureessuu miti. Waxaniyyummaan eeggatamuu qaba. Wanni seeran taane, wanni kabaja waxanaan fakkaanne, ilma namaa keessa zulmii heddummeessuun, nama sodaachisuun, zulmii heddummeessuun. Maqaa kaanii arrabsanii kaan faarsuun diigama hawaasaatii fi gandummaatiin waxana balleessuun hin barbaachisu kuni alaamaa munaafiqaati. Kitaaba keessatti seenaan dheertuun jirtu. Rasuulli gaafa Madiinaa irraa ka'ee hanga Abii Bakru Siddiiqii fi Umar geessutti summii waxaniyyummaa fi obbolummaa balleessitu, tan gandummaa fi namaddaan facaaftu, tan zulmii fi seer-dhablummaa babal'istu Umar ibnu Khaxxaab halkan dukkanaa cufee eegaa ture. Waan garagaraatiin ihtiraamul waxaniin barbaachisaadha. Nifaaqummaan hin barbaachisu. Khiyaanaan waxanaa haraama. Ilmi namaa namni muslimaa keessattuu namni Rabbitti amane. Kadiin bareedaa qulqulluu qabu. Kadiin amantii qabu. Kadiin amanamummaa ta'e harkaa qabu. Amanamummaan jiraata. Namni sodaatee jiraachuu hin qabu. Wallaahi laa yu'min. Wallaahi laa yu'min. Jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Aw kamaa qaala sallallahu alaihi wasallam. Namni wallaansaa, namni isaa, hawaasni isaa balaa isaa firraan amanin amantiin qabu jee Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Hawaasa tokko diiguun summii gandummaatiin summii jibbansaa keessa facaasanii balleessuun ihtiraama if dhoorkuudha. Amantii takka afaan tokko wanni jiru zalaalamitti hin deebu. Waxaniyyummaa kee eeguun si barbaachisaadha. Namni cufti ihtiraama lafasaa, qe'eesaa, biyyasaa, diinsaa if kabajuu qaba. Gaafa akkasi jiraate diin Rabbii keessa jiraata. Kuni hurmaa muslimnitti jiraachuu qabu. Waan amantaati. Waan diiniiti, waan islaaminnaati. Akkana jiraatta jireenyi kee kana. Inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin laa shariika lah wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimiinaan akkana irra qaceelchu. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii ja'a Rabbi Quraana keessatti jiini yaa Muhammad salaanni kiyya kaniin salaatuufi Ibaadaan tiyya taniin kobu godhuufi, wamahyaa jireenyi kiyya kaniin hawaasaa wajji qooddadhuufi, wamamaatii duuti tiyya awwaalchi kiyya lillaahi Rabbiif taha amantii Rabbii keessa jira jiini jeeni. Quraana dulloome fi nama salaatuun masjida qofa qaba jechuu miti islaaminaan akkuma ibaadaa halkanii dalagata guyyaati. Akkuma mirga amantii mirga hawaasummaati. Akkuma sochii ibaadaa sochii diinagdeeti. Inna salaatii wa nusukii wa mahayaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin. Namni diiniif jiraata. Duniyaadhaani diiniif jiraata. Hayaata keenya keessatti adaba kabajaa qabaachuu barbaachisa. Waan kabajaa hin qabne waliin kufuun hin barbaachisu. Ihtiraamul mutabaadil. Amantii kee kabajuun amantii nama biraa kabajuu ta'a. If kabajuun nama kaan kabajuu ta'a. If xiqqeessuu fi if tuffachiisuun nama biraa tuffachuu ta'a. Nama ihtiraama irra jiraatee ihtiraama nama barsiisa. Kabaja qabaachuun amala garaa keessaa si barsiisa. Horofni afaaniin yaa'u summii garaarra nama qaceelcha. Yeroo hunda jibbantii arrabaa jibbanna garaa jirturra nama qaceelcha. Namni amala gaarii afaaniin baasuun amala gaarii qoma keessa garaa keessa jirurra nama qaceelcha. Ummata seenaa gaarii qabu, ummata hurmaa qabu ka warra hurmaa irraa dhalate, ummata amantii kabajaa qabdu harkaa qabu, dhaloota haadha abbaa kabaju, dhaloota nama guddaa kabaju, dhaloota nama xiqqaa rahmata godhu, dhaloota wal kabaju, dhaloota diinfii kabaju, dhaloota eenyummaa fi.